Ulfinni manaa jalqaba jedhe abbaan Jifaar. Sitii si baay'atteef qadaada hin buqqistu. Dabeessi duulaa gale haanatti gootamu. Nama tunfatan saree jalatti dha'u. Balbala gowwaatti hordaa muratu. Obsan malee barri hin darbu. Afaan jarjaraan maqaa biyyuu dhaha. Doqna harkatu kirkira. Otoo ani gurraaf boo'uu gurra na kutani jette harreen. Dubbannaan dubbii ta'e, hooqqannaan cittoo ta'e. Bishaan mataa ga'e miilla hin hanqatu. Dhabni dhagaa caalaa jabaata. Quuqqaa itillee kan hafu osoo hin taane kan irra rafatu arga. Ifaajan ifa argu. Dhidhiittatan dhiittaa kutu. Eelan eelaa baasu. Aaran aarfatan. Aanaan reeffatti aanu. Hidda gamanaa harkifnaan hiddi gamasii socho'e. Foontu fooniif rifata. Alaa hamma gaalaa, manaa hamma baalaa. Namni mana baasan manaa nama baasa. Bakakkaa arganii jalaa hin miliqan. Qalbii malee ijji hin argu. Sibiilli firaaf qaran manatti doomu. Eessuma kootu bosona jiraafan koora jette adurreen. Humni ganama dhuma, yaanni galgala dhuma. Irbaata dallanaa gammadaatu nyaata. Damma otoo mi'aawuu maragu.
jabbii bor korma ta'u haadha jalatti beeku. Durbi gaafa masqalaa duudde iyyoo jechaa hafti. Nama hidda qabu hiddi xaxee hin kuffisu. Nama taa'umsatti jibban ol kaatee namatti sirbiti. Bara jabanaa jaartiitu dhirsa kabala. Bara quufaa lukkuutu dhuufa. Ani asin jira gogaan koo gabaa jira jette kurupheen. Akkas roobnaan manni hin baatu jedhe namichi. Ariifataa waaqatu karaa dhaabu. Buddeen ittoo malee manni dubartii malee hin tolu. Abbaan muka alaati, haati utubaa manaati. Dubartii deessuu fi waaqa roobu keessaa waa argatu. Haadhaa fi waan mi'aawu hin quufan. Haadhi harma guuti malee harka hin guutu. Haadha dhabuu mannaa haadha dhabduu wayya. Fakkarsi farsoo hamma bishaan seentutti. Warra wal fakkaatutu loon walitti yaafata. Akka abanuun sirbaan morma nama jal'isa. Sirbaaf dhufanii morma hin qusatan. Jabbiin harree waliin oolu dhiittaa bara. Dubartii dura laga hin ce'an.